sin jaaladhaa jennaan Arabbaakish ani sin jaaladhu jedhee Abiraam osoo ishiin kadhachaa jirtuu didee bayeetu jira. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni lammeef yuutiib jedhu jalatti kan argamtan laayik sabskiraayib warri kaan immoo maatiin haaf ta'a sinin jechuun jaaladhaa. Egaa jaarsummaadhaan qabamatanii jechuudha Buziyyee fi akkasuma obboleessa isaanii Deefii gara mana isaanii deemanii jechuudha. Yeroo kana keessatti Abiraamii taa'ii in haasofnaa jennaan Abiraam du'een bada malee inta wanti barbaadellee osoo ta'eera ta'ee ani ishii hin barbaadu wanti ishiin irratti gochaa jirtu haddadhaa kan jedhudha jechuudha. Wanta biraa osoo hin taane kaleessa viidiyoo isaanii hojjetanii gadi dhiisan Daanii faana ilaalaa dhagaa kanii inni jechaa ture maalidha jennaanii inni walii galle sun akkam deemaa jira jettanii waliif hin galle jennaan ati waan yaadduufi malee wanta biraa fi miti kanii jechaa turte jechuudha. Anillee jechuudha ganama viidiyoo irraa hojjedheen ture jechuudha. Maaliif jennaanii achirratti Daaniin akkas jedhee ture jechuudha. Daaniin immoo hiriyaa kootisa jettu Ruuttaa eenyuyyuu gowwoomsuu hin dandeessu. Daanii jechuun nama si ari'aa turedha. Ati jaalallee Daanii turte. Nama akkanarraa fagaachuutu si barbaachisa. Namni akkanaa bara jireenya kee gaa'ela kee jeeqa wanta ta'eef jechuudha. Dhuguma yoo ta'eera ta'ee jechuudha. Maatiin kun immoo akkasin adda baatan akkasin qofaa keessan jiraattan adda baatanii hin fedhanii jechuudha. Atis osoo jaalala isaaf qabdu innis osoo jaalala siif qabu namoota garaagaraa fiddanii wal abaarsisuu wal tuffachiisuu kinoo har'aa haala kanadhaan jechuudha. Dhugaa dubbachuuf gixxim jedhee kadhatanii balbalarra dhaabatanii jechuudha. Inni garuu hin fedhu abadan. Naaf hin yaaddan gara ishii malee gara koongurtan ani gubadde ani boba'e otoo jechaa jiru jechuudha. Dhugaa dubbachuuf viidiyoon sun nama ajaa'iba jechuudha. Rabbi kun dhugaa waaqayyoo jechuudha. Iddootti nama kofalchiisus qaba, iddootti nama gaddisiisus qaba. Iddoo inni hojjechaa ture takka waan ta'e bilbila fuudhee kinoo isinitti agarsiisa jechaanii ture jechuudha. Maalidha? Ruuttaadhaanis maalidha qoyi? Nuti yeroo darbe sin haasofsiifnedha. Maaninati tokko naa bahe tokko fidduu jechaanidha jechuudha. Dassitaa kinoo jireenya ishii keessaa baaste miti isaan jireenya ishii keessaa hin baasti jechaanidha jechuudha. Buziyyeen kan turte isa biraanis immoo wantoota yeroo darbanii hin beekaa isa sodaateetoo jira. Isa kanaafiyyuu waliigalteedhaan tokkummaadhaan gaa'ela keessan hin sirreeffattanii akkuma barbaadnetti galleet akkuma barbaadnetti keessaa baana jettaniitu gaafsana itti galtanii Abiraam itti galte Ruuttaa itti galte na Ruuttaan lakkeetteen jechuudha. Inni immoo egaa ani akka barbaadde haa taatu garuu mana kana keessatti arguu hin barbaadudha. Ammas immoo Daanii faana walii galanii hojii irratti hojjechuudhaaf jiru. Wanti isaan irratti gochuudhaaf jiran hin beeku. Na barbaaddu yoo na barbaaddaniitu ta'e akka lubbuu kootiin jiraadhu fi anumaaf na dhiisaa. Kana ta'uu baannaan immoo jedhee illee akeekkachiisallee laatee jira jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha. Wanta kana gochaa jirtan kanattis immoo boruudhaan itti salphattu jedheen jechuudha. Buziyyeedhaan akkas naan hin jedhini. Asinii jaalalli ishii keessa kee jira. Jaalalli ikkee immoo ishii keessa jira kan ishiin jetteen jechuudha. Sillachuuyyuu wal jaalattu jennaan ani haallooddi min jedhu seetaa jaachifa dhiiratti nama karrama jechuudha. Naan akka daadhimaa godhate jechuudha. Hin jaaladhu jedhe. Waan hundumayyuu findeerraa ani fi isheen haadha manaa miti haadha manaa hin jedhamnu ilaadhe xarapheessa irratti chikchikki godhatti kinu akkasitti hin farramne walirraa gargar baane. Kan inni maal fidne homaa waan fidne iyyuu hin qabnu kan isheen jechaa turte egaa jechuudha. Isa yeroo darbees immoo kan hin gochaa turee fi silaan haarii fi illikii hanga sana jechuun ifamaa nama dhaggeeffachaa jiraannaa hanga sana taatee hanga sana baattee jechuudha.
kuniin dhufa itti maaf yaadin. Nuti meeshaa marraa rakkoo qabna yeroo tokko beektu. Fageessinee yaannu wanta boruu nu dhibu bakka hin dandeenya inni yeroo tokko beektuun kaana jechuudha. Garuu booddee deebi'ee nu gaabbisiisa jechuudha. Har'a ruutaan turre osoo bakka inni waan barbaade haa ta'u ani dubartummaa koo eenyummaa baasawii jechuudha. Qulqullummaa jechuun sila dhiira faana ciiste yookiin akkas miti jechuudha. Dhiira biraayyuu gaa'ela keessatti dhiira biraa xuxuxuxxeetta taanaan wajjin akka barbaaddeetta taanaan dhugaan siniin jedhaa xuraa'ummaadhuma jechuun hin danda'ama jechuudha. Isa dhugaa maaliif tasgabbooftee mucaa qabdii ulfas turtee waan hundumayyuu dhiistee mana ishii mucaa ishii hojjattu mana ishiitti qabattee osoo teesseetti ta'ee bakka dhugaanis ishiidhaaf hin mul'ata jechuudha. Har'a garuu kinoo akka nama maraatee godhachaa jira jechuudha. Achi nama jaalatee qabu qaba. Nama sanaan iyyuu gatii kootu jechuun iyyuu meen ulfaata. Akka kiyyaatti wanti ruutaan gochuun ishiidhaan malee tasgabbooftee kaameraadhaan haala teessistee ammayyuu leenjistee dhugaa jirtu keessa ishiiti itti himtu malee keessattuu dhiira irratti hojjattee kaleessaa diraamaadha jetteen abadan ulfina isaa gachisiifte waan ta'eef kabaja isaa gachisiifte waan ta'eef si namanu jechuudha. Si sodaata baay'ee jechuudha. Baay'ee tokkotti qaa turan baay'ee hangana kan hin jedhamne jechuudha. Nuti siin hin gorsine ruuttaa siin hin gorsine gidduu kanatti maaluma hojii kana fiddaa jennaan inni waan barbaade yeroo ta'u sattumaan fakkaatu. Isa biraanis immoo ana bira gaafan jireenya mataa kootiin eegala jedhee jireenya mataa kootii yookiin nama mataa kootiin fidadha jedhee dhufee keessa bu'attee jechuudha. Nama sii ta'u miti bakka inaafisisuudhaaf fidde dhugaadhaan miti. Baqqaan jenneen mucaa saamee osoo hin barbaadu ta'eera ta'ee gaa'ela kanan feetu osoo ta'eera ta'ee kanaa booddee ati mana kiyyaan dhufiin ani jireenya mataa kootii eegaleera mucaa kee immoo alatti fideen sitti agarsiisa jechuu ni dandeessaa turte. Jalqaba irratti immoo sila Abiraam hin barbaadduuf sila wajjiniin ta'uu barbaadduuf kan ati isaan deebistee galchite gara manaatti jechuudha. Innis immoo innaa wanti tokko uumame kaleessa waan baay'een ta'e jedhe dhugaadha. Waan baay'ee ta'eera baasawii jechuudha. Roobeel fa'ii irratti fincaa'u malee wanti isaanaaf hin jiru jechuudha jalqaba isaa jechuudha. Takka ruutaan kun iyyuu ofiif makaraa hobbaachifte isa dhugaan saniin jedhe jechuudha. Achi booddee sana hundumayyuu naaf hin ilaalle. Ishiin shaanxaan waan tokko yoo uumameera ta'e shaanxaa gottottee baate shaanxuma bakka fudhattee baatee engadda yoo argiteetu shaanxaa gottottee baatee viidiyoo hojjattee deebistee natti argalchitee Daanii faan ammoo kaleessa akkatti isaanii shirri guddi jedhanii inni sun akkam siif ta'eera siif dhumateera jedhanii hojjechaa turan jechuudha. Innaa ganaadha. Ani immoo nan jaaladha itti himtee jirti jechuudha. Isaanitti illee jechuudha jaalalaan tasgabboofnee mucaa keenya waliin guddifannaan jedheeni inni immoo lakki jechaa jira. Maal akkana ta'uuf jiru hin beeku jetteetu jirti jechuudha. Gaa'ii kuni baay'ee tokko nama dhiba. Baay'ee tokko nama dhiba jechuudha. Hin danfee. Suruman buba'e dhugaan siniin jedhe. Inka'a gadi teessisu jechuudha. Dhumarratti garuu egaa dideetoo baay'eetu jira jechuudha. Haala kanadhaan jechuudha. Wanta ta'u walumaan ilaallakaa waliigalaa tasgabbaa sirreessi wantoota hundumayyuu jedhaniin ishiinis illee jechuudha. Ani hin beeku dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Gooftaan sanaa gargaaru siniin jechuu jaalanna malee maal jennaree wanta biraasi. Ishiin Hermeellarra faana gargar na baasuuf deemtii qobaatti nagatuudhaafidha malee anaan na barbaaddee miti jedhee jira. Anis mucaa bichaaf hin dhufa innaan bakka siruma isaa dhiiseenaan dhiiseera jedhe jechuudha. Dhiiseera siin fedhu seennaan hin soobda jechaani turte jechuudha. Inni akkas qabus waan baay'ee ta'aa turte siniin jechuun jaaladha hawaasa dhufummoo.